وانا وعبدي وبعدين اهرب ابوك. كيف هرب؟ انتم منكم اثنين اثنين، ما قدرتوش تمسكوا اثنين. ايوه، هو اثنين بس، انا داري. ايوه، انا داري، هو انا اثنين واهرب بس ما اقدر امسك تلاقي لكن. Warri inni hojii dalaguu ture hedduun ni beeka. Guutuun isaanii ni beekanii? Warri inni hojii guutuun osoo hin taane araba dalagaa biraa hojii dalaguu warri ture. Ni beekanii, inshaallah rabbiin khayrii haa godhu. Amma saniifuu. Dhaabannee ina dhaabbadhu. Ijoollee moo? Inni dhufaa bara gurbaatiin. Koo bakka tiinii kanatti eenaati. Saniif amma mucaa dawwallee eeguu jiru daawwattoota keenya. Mucaa achi dawwallee asuma Amma osoo deemnu. Dhabnee bakka inni nu wasafe san dhabnee bilbila kaameraa irra dawwaluu jiru waan ta'eef saniifuu asumatti eeyina. Inshaallah nageettiin isin hin jaa. Ni eeyina. Koo asirra gattee eeyina kaameraa xiqqoo. Namni rakkataan maraata gaanii gaa kunoo. Osoo deemnu naaf isin illee dhukkeen nurraa kaate wallaahi kunoo daawwattoota keenya isin immoo dadhabsiifne. Maaliif jennaan gaa nuti sangaa isa arginu takkatti hin teenyu, saniif gaa amma mucaa asitti eeynaa, viidiyoo asumatti isinirraa dhaabna. Inshaallah. Yoo dandeenye walitti deebina. Yoo dadhabne illee nageetti maa gochuu dandeenya, dadhabne jirra akka malee. Saniif daawwattoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa qabdani daawwattoota keenya, kunoo anaa fi kaameraa raatu karaarra deemu jira. Aywa. Bakkaan itti ibsaa agarre san isitti agarsiisu jira jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii daawwattoota keenya gaggaarii gaggaarii. Akkuma amma dura qubaa waliin qabaachuu turre, ibsaan badee nu harkaa osoo nu harkaan badeen dura zaakiraa isaa formaat taate wanni kun warra chaanaala kan hordofuuf haaraa taate jecha ifa dirqama godhuu nu barbaachisa. Ammaan tana sheeka bira geessee wal dhaasise jedhee osoo deemuuni isa harkaa bahee jechuu karatti isaa fi saahiba isaa harkaa bahee bakka inni itti mul'ate jedhan san laaluuf deemutti jirraa jechuudha. Nagarsiisuuf deemu jirraa jechuudha. Dhaynee garree bakka inni ijoollee isaa agarte. Egaa namni kun nama maraatee jira ta'uu taalee miti. Zaakiraatu of duuba deebi'ee guutumatti waan eega biyya tana dhufeeyu guutuma waan takka hin yaadatu. Waan Itoophiyaatti dabre malee. Akkuma agartan dukkana cillimmii keessa yaa'u jirra halkan sa'a maleeni. Halkan kana amma gisee tana sa'aatii 5 jirra jechuudha akka Itoophiyaatti sa'a halkanirra jechuudha. Wallaahi halkan sa'aatii maleedha. Laakiin ammoo deddeemu jirraa jechuudha. Isa barbaada inni eega guyyaa sanii kunoo. Gadi hin teenye jechuu barbaachisa. Gaduu. Deddeemee barbaadu jira. Ammas tokko maali rakkoon mas'uulummaa isarratti as baate jechuudha. Guutumatti dachaasiin gubbaa taate. Inni nama komatamutti illee ta'e jechuudha. Silaa bakka galateeffatamuu qabu iyyuu. Namoonni galateeffatamuu isa dhooggellee isaanillee warri isaan lolus akka qaban naannoolee ni wal'aanaa jedheeti kan inni manarraa baase. Akka tasaa ta'ee immootu wanni sun hin taane jechuudha. Kanatti harkaa bahuu danda'ee jira ibsaan. Sababa saniitiif mas'uulummaan guddaan isarratti taatee jirti jechuudha. Ibsa irratti dachaas irratti nama jedhu maaliif manaa baaftee bachiistee wanni jedhamullee ni jira. Waa hedduutu isinitti dhufa jechuudha yeroo wanni akkana. Gaafii hedduun na keessumaa afaanitti kaamilaa teenya. Eeywa. Akkuma beekamu gaa daawwattoota kiyya, akka maaliif viidiyoo sana isiniif waraabuun kalee fi dheengadda isiniif waraabne akka sirriitti hubattaniif, ana ibsaa anaatu fuudhee manaa baase, anaa fi abdii tokkoon manaa baasneeti. Sheeka biraan geesse jeegaa akkuma Abdallaa Sanfattiin sheeka bira geesse geetiin fuudhee ibsaan ammoo gaa karatti na harkaa fiigaa kutee nu harkaa ba'ee fiigee erga yeroo saniiti jechuudha hin agarree, garuu immoo ijoolleen takka naa himtee turte, bakka inni jiru ijoolleen nutti himtee turte jechuudha. Saniif haati argee jira jechuudha. Nama argee jira, ijoolleen suni naannoo mushteeffata horaatti argamee jira jedhanii, saniif bakka san fuudhee kaamilaa geesseetiin nama sanillee gartee. Daawwattoota keenya, kanuma deemuu jirra, ammallee karaa deemsi keenya akkuma itti fufee jira, addaan cinne yaa'u jirra akka nama maraataa kanatti. Subhaanallah, waa hedduu takka na ajaa'ibu. Muuziqaa kana sagantaa jirtu bareedu ture. Inni wayyaa itti jira. Akkasii daawwattoota keenya, kunoo barbaadu jirra, ammallee nagarree gurbaa tokko barbaadu jirra. Yoo numa beekeetuma manuma mucaan jiru san kallattiidhaan nu geessa jenneeti gurbaa kaan barbaadu jirra jechuudha. Nama biraa agarreeti gurbaa sunis ibsaa argee jira, basa ammoo kan inni bakka inni mucaan itti gale, mana mucaan sun jiru, mana ibsaan jiru amma beekuun oolu inni nu jennaan isa bira dhaqu jirra. Inshaallah rabbiin khayrii haa godhu, haa mul'isu. Homaa achi hin gamin ati dandachas. Wanni rabbi fedhe beektaa ooltu, waan fedhellee yoo rabbi nu qoode, wanni hundi qooda rabbi waan taate jecha. Innumaa rabbis rabbi narraa mul'ise. Rabbi laatu itti haa mul'isu. Wallaa sagalee itti hin dhagamti, hin dhagamtu, ni mul'annaa, hin mul'annu dukkana. Wanni takka wanni beeknu jiru naannoolee wanti. Gaasa keessa jirra waan Gaasa ta'eef. keessa jirra ta'e akka viidiyoo gaafa nagaa qabdu viidiyoo bareechitee bakka adda addaa dhayitee wanti jettu. Amma mishi isinillee yeroo dachaasi maraa baasee fi mana manaa kana dhageettan booda koomii dhugaa jechuudha. Dachaasi akkan komanne waa hundi isin beeksisaa, waa hundi isin garsiisaa, waan goonu hunda deemna jenneeti. Akkuma gargar ruqaa waa hojii jirra jechuudha. Daawwattoota keenya, akkuma isin mul'atu gaa meetboos girraa. Yaa'u jirra yaa mana Amma deemtu. Madiinaa jirra jechuudha. Madiinaa. Madiinaa keessa jirra. Rukkaab. Rukkaaba eeggata inni nuti jarjara jirra nuti cinqi jirra inni immoo gara rukkaaba biraa eeggata. Nun deem yaa yeroon guttee deem jimmee. Sababa maal beektaa gisee ati jarjara jirtu. Wallaahi gisee jarjara jirtu baasiin deemu bar dhuguma bar. Gisee biraa sabas taraa hin jenneen. Gisee an gisee nan jarjare baasni. Waan Baasni akkas jirtu. Isaan guutuu akkasii amaluma isaanii akkasii bar. Eewa gisee jarjara jirtu. يا لو سمعت مالك يا عمنا تاخرين انا Eewa saa ايش ما في ناس. ما في ولا واحد. يا واد الباوس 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 انت ساكن هنا صح؟ ايوه. ما هو يا ورشة يا رب يا الله. Akkasi daawwattoota keenya yoo isin nutti tole viidiyoo isinii waraabnaa yoo nutti toluu baates akkasii inshaallah hanga walitti deebinutti turtii gaariin isinin jaa nageetti du'aa godhuun dagatina. Beekaa hin bachiisin. Akka ati ibsaa dhositee siistama sin dalagin ni beeka namni hundi. Namni hundi na beeke. Osoo kama beekan kana namni maaliif situu bachise situu itti gaafatamummaa qaba wanni si jedhuuf maaliif namni ta'aaraa jechuudha. Ta'aaraa. Dhugaadha. Akkuma amma ta'aaraa bagaan bachisee maal fiddan jetteen san. Akkasumatti namni illee ta'aaraa situ bachiisee situ bakka kaa'e beeka si yoo jechuun barbaadu barbaadde bakka keetti as kenne wanni namni siin jedhuuf tanaaf ta'aaraati jechuudha. Namni hundinuu dhugaa wallaaleetiin. Osoo dhugaa beektu bar gijaa takka nama siyaasa tokko aarsuudhaaf bar waa baay'ee dubbatta bar. Inni bar maal jaa kaamila afaanumaa baafateeti osoo obboleessa kee taate kanan gootuu jaa. Si galtee? Eeyyoo. Kanan gootu siin manaa baase isin nama gurguddaa kana ta'e akkamitti isin harkaa bee ibsaan. Eeyyoo. Kun ni fudhatama fakkeenyaaf namni tokko fakkeenyaaf an ammoo akkatti isaa ta'ee makiinaa naaf isee hedduu dhufteetu karaa nu godhe yoon ammaa isa kee jala fiige makiinaa dawa. Eeyyoo. Bara amma namni bishaan fuudhe. Oomacha qaqqabata. Sani bara amma dubbiin akkas taate bara dubbiin akkas harka taate malee namni hundinuu bakka kana beekaa bara namni dhugaa wallaalee jiru bara. Eega. Osoo dhugaa kana osoo beeku waan jettu waan amma bara inni amma inni bara uummata wallaalee naannoo leesh jaartii itti ka'u jirti isatti maal jette as kenni ibsa deemna barbaadi amma si agaraa si taate malee duraan isatti ka'u jirti. Ambar wanni mana Ijoolleen baabaan kiyya eessa jechuu jirti kun akkuma akkuma waliin agarra. Ijoolleen baabaan kiyya eessa jirti? Jaartiin ijoolleen isii dararti isiin illee namuma isii bira jiru dararu. Amma inni illee ta'aa akkana jedha malee mishta dhugaati miti. Saniif amma isin mataan keenya bara amma nuti wal lolu jirraa bara ofumaaf. Kaamila Ibsaa barbaaduu dhugaan. dhiifne. Maaliif ni beektaa? Namni kun namni waa irra badan tokko ni beektaa? Yoomiyyuu taanaan namni waa jalaa badan shakkamaadha. Shakkamaadha. Ka waa irra badan ammoo rakkataadha gizee hundaa'u. Isa. Hanga waan sana argu takkatti ni rakkata baay'ee akka rakkatu ni beeka. Amma bara bara mas'uulummaa waa hunda adeema ka'ee dalagaa deematti sheeka bira geessee gurbaa kana wal dhaadhattee bara haa baastu malee. Ee wallaahi. Ibsi nam maal jedhe bara garaan maal jedhe jedhanii afaan maal jedhedha malee dubbiin akkam jedhe atummaanuu akka beektutti eenyutu manaa baase. Dachaasitu sheeka bira geessa jedhee manaa baase karatti ibsaa gad lakkiseedha. Dhugaadhe. Kararra baasee kan duraan silaa manatti itti cufamu sanu baasee geggeessellee yoo namni siin jedhe aaruu hin qabdu ati leesh dubbimaatu akkas jedha. Kuni bara waan fudhatamaa qabaatii miti. Bara kun fudhatama Ani inni garuu qabu bara inni fudhatama hin qabu bara. ee Bas namni yoo siin jedhe hanga ibsaa mul'ate boodan bara ati dhugaa ni qabda garuu dhugaan ta'e mul'atu. Yaa. Bara dhugaan sun xiqqaa manaa mul'atu qabdu jetta tamma ibsaa akka taanu taanee ibsaa mul'isne achi booda dhugaa ta'e barbaadatte amma bakka ati amma bara dhugaa ta'e bakka barbaadachuu qabdu yoo badan ati amma Bara dhugaa ta'e nama- barbaadatu jirta akkamitti dhugaan ta'e dhokattee jirta. An amma bar wannummaan kana caljee dhugaatii keessan barbaadaan deemu jiraame. Eeywa. Amma bakkaan itti jechuu ibsaa itti arganneen fageenya hin qabdu itti dhufu jira. Kaameraa achi garagalchee isin agarsiisa kunoo daawwattoota keenya bakka sana jechuudha. Hedduu biyya kana keessa kaameraa ol qabuun gaarii miti. Eeywa ibsaa ijoolleen agartee jirtee sira malee mallee Ee bakka ibsaan jiru mana isaa inni jiru hin geenye ammallee irra. Maaliif kaamilaan sirriitti waan kana adda baafachuu barbaadeeti. Eewa. Naan gamta akka jechuudha. Afaan kiyyarraayis itti guuttachuu. Afaan ani barsi hubadheetin jira. Basa nama wanni asii jiru dhugaa keessan hin barbaadini. Dhugaan ta'e akkuma dhokattetti haa ta'u gaafa ibsaan mul'ate booda boostuu tagatteenye waan kana hunda bifa tasgabbiitiin si. Warri waan aan jees gaafa san sheenaa. An ammoo akkaan jechuudha waan hamtuu hin yaadne namni hundi na beekaa daawwattoonni kiyyallee na beekan. Rakkoo kamiyyuu taanaan abbaa Amma feetaa. daawwattoota keetiin wanni inni nan jedhu mas'uulummaa sirra jirtu tana sirraa buusuudhaaf isaan illee viidiyoo hanqa rabbii isaan dandeesse viidiyoo kana laalanii gubbaa suuraa ni jirti miis gubbaa laalanii suuraa isaas keessa viidiyoo murii kaa'ee fi yoo viidiyoo illee murii kaa'ee fi suuraa illee kaa'ee fi laalanii barbaadan si agargar naannoo dachaas nama maraa mucaan dhukkubbii mucaa ta turaa sun mul'achuutu hin jiru bachiisuu dachaas qofa mul'atu jira. Wallaahi. Ibsaa manaa baasee bachiisuu isaa malee dhukkubbii isaa ta duraa ta rabbii sanuu iyyuu mul'isutti hin jirtu Kuni jechuudha. ban namni tokkollee namni waan kana dubbatu jiru hin jiru. Hin jiru. Gaafa saniis gaafa inni manatti itti cufame saniis Ee. namni gabbaafnee isa kana haakima geessinaa jedhanii jira hin jiru. Hin jiru. Anaatiitu jechuudha jaartiin isaa na waywaattee mee ijoollee hedduu biratti si argu jira. Ibsaan saahibuma keeti maa itti garaa jabaatta? Abdallaa fa'aa ugaa fuutee sheeka bira sumaa geessiti. Leeshitti itti callifte ibsatti waan jaamu takkaanitu isin dhagaameeti na gaafatte. Eegee kana taate gaa dhibbaan dhibbatti fuudheetiin sheeka bira geessaatiti. Jeetiin isillee mana hin jirtu akka tasaa duubaa dhufee fuudhe. Fuudheetiin gaa wanni nama mudanne takka hin jirtu. Namni silaa beekadhu namni qalbiin isaa fayyaa hin qabne kaamila. Waa jechuudha tartiiban qabuuti. Si galtee? Namni rakkataan dhamaadha jedhanii beekta. Ee wallaahi. Rakkataan dhamaa akkuma jedhan isaa amma nuti hundinuu dhamaanee jira dhugaa hojii godhe. Naannoolee inni dhugaa fayyaa dhabe jaartiin isaa manatti deemtee dalagachuu takka hin dandeettu. Mana teettu ijoolleen ummaa abbaa keenya si jetti. Isiin rakkatte nutis rakkanne isin illee rakkatte. Mucaan isaa waan naan jenne keenya abbaa kiyyaas kan naan jeeti. Ee abbaa keenya isiitu baasee biyyi isin nama lama akkamitti gadhiisa siin jee mucaan daa'imni sanuu. Wallaahi wayi Kana namni bara amma rakkoon guddaa. kan mucaan akkas naan jee maalayyaa nama biraa ture. Eewa daa'imni xiqqishaan galaa waggaa 7 moo meeqa akkana. Daa'imni waggaa 6 akkas naan jee. Daa'imni waggaa 6 daa'imni xiqqishaan daa'imni ilkee cabsin akkana. Haya gaamee maalayyaa haatiin maan tana tana meeqa udaan na qabdi mee agaruu jirtaati. Eewa. Eh? Osoo na waan takkan godhin jechuudha. Sii waan kana hunda namni godhu jiru sii itti gaafatamaa nu guutuu kan fudhatu eenyu naan jettaati. Ati itti gaafatamaa kan hunda fudhataa naan jettaati sii. Saniifuu an dhugaadha akkaan manaa baasetti itti gaafatamaa kana ni fudhadhan. Itti gaafatama kana ni fudhaa miti ni fudha. Har'aas taanaan boruus ani fuudhee ibsaa mana galchuun kiyyu hin oolle. Eegaan hangana dhagee abdii niin horadhaanis bakkaan hanga miila bakkaan itti harka kunoo daawwattoota keenya amma itti dhiyaannee jira. Maaliif ijoolleen illee na jirti bakka naannoo Musteefatooraati ijoolleen illee Musteefatooraa kana jala jirti. Naafi kaameeraa wanni hojjaa jirruuf waan takka irraa qulqulleeffachuuf kaamilaan illeen akka nama tokkootti bakka Zeenabaa bakka buuteeti Afaan isaaniitti irraa dhaga'aa. Afaan isaanii irraa dhaga'uu barbaaddi. Dachaasin nu kijibamoo nun kijibu waan jaamu deemiiti irraa barii jaaniini. Sanirra sanii jecha Ammas waan isin ajaa'ibu namaa isin kaameeraa irratti arguutti jirtan malee namni isa barbaadu jiru nama tokko lamaa miti. Namuu dubbiin tun gaafii guddoo ta'u jirti. Nama hunda Takkaa lamaa miti. Guruppii hundarra gad lakkifnee nama hedduu barbaadu jira waan ta'eef maaliif namni qalbiin fayyaa hin qabne tokko eega manaa bade akka beekanitti jechuudha. Warrooti guruppii irrattis guruppiidhaa akka keessa jirtu gurguddoo ni beekna ta'eman kana keessa jirtu. Yoo ibsaan mul'achuu baate ganaa ibsaan karatti si harkaa ba'u ragaa maal qabdaan ganaa dachaa si dhufu teessi. Eeyyuwa saniifin rakkadde halkanii guyyaa akka itti hirriiba itti dhabuu jira daawwattoota keenya. San ammoo isinillee gaa garaa kanatti hin jabaatin aan isin hin jaa na harka badee ibsaan kun narra badee du'aayii naa godhaa waan biraa takka illee hin jiru. Eegaa Rabbummaan sirraa haa mul'isuu bichaa naa onna jaa. Namaati wanti tun wanti miti. Ee. Osoo isaan achi dhabamee badee gumaa kana dachaa sin gaafatu dhufti rabbi Wallaahi laazim gumaa isaa. Yoo rabbi natti hin godhin. Maaliif akkana jechuun jira beekta? Akka namni nu itti dhimmamee barbaadu malee wanni akkanaa namni dhuftu jeetii miti beek. Eegaa. Ee. Ani wanni inni jechuun jiruu fi akka dhimma keessanitti namuu wanni viidiyoo kana arge ilaalee keessatti warri yaman jiru barbaadee mucaa kana akka nu gargaaran nu gargaaranii ture mul'isan. Ani amma wanni kana hunda dura jalqabee kaasee wanni isaa badhaachuu jiruu fi rakkoon ati sirra dhuftu hundi rakkoo tiyya akka mataa kiyyaatti akkasittiin beeka. Galatoomi, Saniif dhugaa rakkoo nurra dhufuu deemtu tanaa ofirraa ittisuuf duratti dubbachuu ofirraa barbaadu. Osoo isiin dhuftee diif nurratti hin jenne gargaarsa gaafachuu booda immoo nu gargaartanii dhiistanii faayidaa takka illee nu qabdu jirtu jechuudha. Eegaa kun jechuun amma ammarraa beekadhu oowwitutti tiruun bulte lafee taate jaanii mire. Yoo ammaan barbaada kana jalan buune booda kasaaraan Inni bira dhaqe sanuu harkaa bada harkaa bahee deeme. Yaa harkaa badan. Gaafachuu hin dandeettu isuma sanuu nama Isa amma dura mana isaatu nagarre amma karaa mana isaanii haa jirra akkamitti agarree hin agarree bara. Waan kana taateef jecha Namichummaa sanuu namni harkaa baate lubbuu namaa booda as kennaan jedhan jedhee kaate. Rakkoodha kaa'ee. Kaanii kaate. Ati amma akkatti kaaddu qabdu namni hundi akkatti jalaa bahu qaba. Ati mana bahee deemaniimi. Dhugee. Akkatti kaaddu hin qabdu dubbiin si qabatte. Dhugaa. Garuu immoo namni biraa kaatee ofirraa dhowwuu danda'a waan ta'eef inshaallah rabbi khayrii haa godhu si du'aa godha. Har'aas taanaan boruus kaamilaa wanni kun bar ni beekta. Deemtee deemtee namni isiin itti deebitu dachaasuma. Akkuma inni nan gartee beekaa magaalaa keessa dhaga'ee deemi jeeni Eewa. sanuma fakkaatti. Eeyyee. Kunoo gaa daawwattoota keenya akkuma deemicha akkuma itti fufne jirra. Naannoo sanii daawwachuu jirra jechuudha barbaadeeti. Achi geenye jirra. Inshaallah rabbiin haa mul'isu. Dachaas illee rakkoo tana keessa rabbi isaa haa furu. Wallaahi nu hunda rabbi nu haa furu. Wajjumaan rakkachuu jirra kun manatti hin deebine. Deddeebi'u jirra. Shaaraarra deemu jirra. Maaliifuu ijoollee illee asii nu dura dalagaa irraa baate. Ammallee nama biraa bakka biraatti ka jiruututu bakka biraatti nu qajeelchan isaan sunilleen. Ammallee bakka biraa dhayidheetti deebina viidiyoo isinii waraabuu nutti tolle wanti waan eegamu jecha. Tasfaa waan eegamu jecha. Viidiyoo waraabuun mamnu'a. Saniif shaaruma irratti bakka yartee ijoolleen itti nu gootisanii. Mucaan kun karaa inni deeme arge isa bira dhaqan hundee mana kameraa bira dhaqu jirra jechuudha. Santu amma kaantu bakka biraatti nu arge amma. Bakki itti haa'u jiru bakka biraati. Sa. Suni karaa biraa kute waan ta'eef. Ammallee kana bira teenyee yoo dandeenye viidiyoo sirreessisuu seensisuu baannellee. Hammi ishii bifu daruurii viidiyoon isuma rabbi haa mul'isu yoo dadhabne isin mul'isu jechuudha. Isuma Isa rabbi. nuti kaayyoon teenya isa barbaaduudha. Eeyyoo. Maaliif jennaan bakki isaan mataamni isaan dalagan kunoo jara keenya kan achii kana Eeyyoo. Isinitti agarsiisuu wanta jechuu barbaadeeti. Eeyyoo amma bakka biraatti deemu jirra. Mee achi garagalchi godhaa kana mul'isu. Kunoo mataamni isaan dalagan mataama kana daawwattoota keenya laa kunoo. Ittuma kaa nama yaa'u jira Yamanii illee naannoo kana jirtu illee ittuma agarsiisaa yaa'u jira. Maali nama san keessaa ka tokkoo fi ka lama kan siimuu dhabdu jechuu barbaadeeti. Ibsaan namni ni dhokata gee yaadu maaliifuu Oromoon ni beeyti Arabni illee gisee suuraa itti agarsiisan malaannoo ni beeyta namni wallaalu hin jiru. Saniifin Keessattuu naannawa inni dalagu namni ni beeka. Warri inni hojii dalagu ture hedduu ni beeka. Guutuun isaanii ni beekanii. Warri inni wajjin guutuu osoo hin taane egaa araba dalagaa biraa hojii dalagu warri ture. Ni beekanii inshaallah rabbiin khayrii haa godhu. Amma saniifuu Dhaabbannee hin dhaabbatu. Ijoollee moo Inni dhufaa bara gurbaati. Koo bakka tiinii kanatti eenaa Saniif amma mucaa dawwallee eeguu jiru daawwattoota keenya. Mucaa itti dawwallee asuma Osoo deemnu. Dhabnee bakka inni nu wasafe san dhabnee bilbila kaameraa irra dawwaluu jiru waan ta'eef saniifuu asumatti eeyina. Inshaallah nageettiin isin hin jaa. Ni eeyina. Koo asirra gatteenyi eeyina kaameraa xiqqoo. Namni rakkataan maraata gaanii yaa kunoo. Osoo deemnu naaf isin illee dhukkeen nurraa kaate wallaahi kunoo daawwattoota keenya isin immoo dadhabsiifne. Maaliif jennaan gaa nuti sangaa isa arginu takkatti hin teenyu saniif gaa amma mucaa sitti eeynaa viidiyoo asumatti isinirraa dhaabna inshaallah. Yoo dandeenya walitti deebina. Yoo dadhabne illee nageetti maa gochuu dandeenya dadhabne jirra akka malee. Saniif daawwattoota keenya nagaan nu turan isin jaa.